isa kaleessa yaadeen ammayyuu dhiphina keessan jira. Dhibee nama jaalate amma reefu yoo nan argaa jira. Jaalatamuu dideen jaaladhe kunuunumam karaara. Egaa gahaanii darbu kan dhabeen argaa jira waamara. Ani maqaan kiyyaa shaa Echin jedhama. Kanan dhaladheetti guddadhe godina Shawaa Lixaa aanaa Buunoo Ginda Baratittiin dhaladhe. Barnoota kiyyallee ijoollummaa kooti seeneen sadarkaa tokkoffaa fi lammaffaa seeraan baradhee xumureera. Ergan xumuree booda qabxiin maatirkii kutaa 11ffaa waan naaf hin dhufneef fedhii barnootaan itti fufuullee waan hin qabneef maatii kiyyas jaalallee ijoollummaa kiyyas mari'adheen bultiin ijaarradhe. Abbaan manaan kuwanaaf jaalallee jalqabaadha. Baay'ee san jaalladha. Innillee hangam bira turetti baay'ee na jaallata. Haa ta'utii garuu waliin jiraachuuf lamaan keenyuu qabeenya gahaa maatii irraa dhaalles ofii horannes waan hin qabneef fala yookiin immoo tooftaa dubartoota hedduu kan ta'e biyya hambaatti godaananii hojjetanii argachuu akka filannoo tokkootti godhadheen abbaa manaa kootiin biyya hambaan deemaa yoo kana ta'uu baate bor daa'imnillee waan dhufuuf waliin rakkinni mana keenya keessa seentii jedheen isa gaafadhe. Innillee gadi buusee ol baasee ergatti yaadee booda yaanni kiyya sirrii akka ta'e hubatee deemii hojjedhuutii maallaqa natti ergii. Ani immoo wanta ati godhinaan jette mari'annee jireenya keenya boriif kan ta'u asitti nan sirreessaa jedhee natti dubbate. Anis yeruma sanarraa kaaseen magaalaa Finfinnee waliin deemuun maallaqa liqeeffannee piroosesii jalqabne. Rabbi na gargaares baatii lama booda viizaan keenya naaf deebi'ee imala kiyyas gara biyya Beeruutitti hin taasifadhe. Ergan deemee booda baatii sadii xumureen abbaan manaan koo maallaqa liqeeffate akka deebisuuf ittiin erge. Innis maallaqa sana ofirraa deebise. Erga sanaatii baatii baatiidhaan wantan itti ergedhe lafa akka nuuf bituuf wantoota ani isa ajaje akka nuuf godhuuf abbaan manaa kootti mun jalqabe. Innillee tole jedhee maallaqa nan itti ergeen kanatti godheeraa kanarraa hafeen immoo kana godheeraa jedhee na beeksisu eegale. Haala kanaan anis jabaadhee hojjette innillee jabaatee hojjete jireenya bultii keenya ani biyyaan baa taa'een inni biyya keessa taa'ee itti fufsiisuun waan borii lamaan keenyaaf hundee ta'u walitti qabachuu walitti funaannachuu itti fufne. Baatiin keenyaan otoo inni nan gaafatiin maallaqan itti ergaa. Innis kana godheera jedhee wanta ani fedhu keessa kiyya gammachiisu anatti dubbata. Kana qofaallee otoo hin taane suuraa kaasee viidiyoo waraabee bilbila kiyya irratti ergaa. Akka yaada kootti amanummaasaa dhiirri amma dhugumatti akka abbaa manaa koo haadha manaasaaf ta'u ni jiraayi jedheen keessa koottiin isa jajaa. Yeroo waggaa lamaa keessattis lamaan keenyuu wanta barbaannu godhannee anis boqonnaadhaaf gara biyyaatti hin deebi'e. Haa ta'utii garuu dhadhaa abidda buuteen ta'e. Akkuman biyya seeniin abbaan manaan koo dhufee buufata xiyyaaraa kan intarnaashinaalii boolee na eegaa jira jedhee yeroo yaadu namoota imaltoota fuudhuuf dhufanii keessaa barbaadeen ija isaanan dhabe. Bilbila nama harkaa fuudheen bilbilaafiinis bilbilisaa hin hojjetu. Otoo xiyyaara hin yaabbatiin dura sa'aa meeqatti akkan ga'uu fi sa'aa meeqatti akkan ga'u guyyaa lama durseen bilbilaan itti haasa'ee ture. Haa ta'utii garuu abbaan manaan koo bakka sanatti naaf hin argamne. Yeroon xiyyaaraan imala eegalurree ka'uu kiyya wantan itti meef kana gidduutti wanti isa mudate naaf galuu dide. Tarii konkolaataa turgute, tariimmoo karaatu cufaa ta'e, tariimmoo karaatu jalaa bade yaadota jedhuun sammuu koo amansiisuuf yaalus guyyaa sana guutuu ni bilbilallee jedheen otoon eeguu homaa sagalee isaan dhabe. Guyyaa tokko bulees, lama bulees, sadii bulees, torbee bulees sagalee isaa yeroo hin dhabu isa malee gara biyyaa maatiitti illee deebi'uun qaanii waan natti ta'eef magaalaa Finfinnee namoota obbolummaadhaan kana dura baay'een itti siqu haadha manaaf abbaa manaa kan ta'an haati manaansaa kana dura waggaa torba biyya hambaa deemtee hojjettee kan deebite qabeenyallee akka gaariitti namoota horatan bira nan boqodhe.
magala finfinne kessa nama barbaadani akkamit dargatuuti bilbilasa kallachondaanu yalle ni dadamne torbela mabodde yaru akkanni biye jirun dagahe bilbilan biyetti qabacha ture blok ne jala gode wan turef lakkofsa nama baratin erga barrefama message dum barresefim bodde ratti bilbilan jala kase malif uftenam fudanni jide yaron sagafadum homa david okollina Devisum mali rakkotu jiramo jide yeroni sagafaddu ammas callu manan jeda ishi ufte malif nanargitu ani qofakiya garamati tidebiu sodadera jide yeron kadaddu ammalle nadide wandate wulisa wallale hangen biyam baturetti guya tokolle cabigo ginqabnu rakkosa nafabe kanif riyotasa jarsum malle tergus maqashetin namagarakotti dufu imbarbadu jide yofradur kem alakanan garabi yatti galudi senanis namotan obbulumma danim bari hadamanaf abba mana kana bratturi abba mananko akkanam barbannim bari yero dera hangan dureke satti ijakiye ilalufu eyamaman dani malgudu jirun yero sanajrate hangara baasammo goti yero heddu ofballi sufyalira hato tigeru ilmodi raftedin akkam lubbu kumballi sa sammunko garagra onni nattoru si aheddun isem alakananis garabiyyatti galeen ijamaati kiyyaatoon ilaaliin deebiseen garabiyyaan baa bakkan dhufettiin deebi'e namoonni naannoo waggaa tokko waliin jiraachaan ture suni kanaan booddee nama sanatti of qabuun qabdu nama si jaallatu jaalallee gara baraa baafadhu sammuun kee boqonnaa ni argatti naan jedhanii anis tole jedheen akkuma isaan naan jedhan dargaggoo humna addaa oromiyaa keessaa hojjetu yeroo hedduu na kadhatu tokkoof gaaffii jaalalaa isaan fudhadhe isa kanattillee seenaa kiyya kaleessaa waan hin himeef homaa rakkoon qabu atumti fayyaanaaf ta'ii jedhee na jechabeessaa guutummaatti ta'uu baatus hanga tokko abbaa manaako irratti hin dagadhe erga kanaas hojii hojjedheen maallaqiin argadhu gatiinsaa gadina jalaa bu'aa waan deemuuf waa tokko otoo hin bitadhe jedhee yaade abbaan manaako inni duraallee waan na nyaateef jaalallee kiyya irratti erguus nan sodaadhe erga kanaati haadha manaaf abbaa manaa qabeenyallee qaban waggaa tokko guutuu waliin hin jiraadhe isaaniin lafa naaf barbaadaa jedheen gaafatadhe isaanillee tole naan jedhanii lafa gaarii naaf barbaadanii naannoo buraayyooti arganii lafa si arginiirraa maallaqa hanga kanaa ergadhu naan jedhanii amaniin isaanitti ergadhe deemaniis lafa sana naaf bitanii anis waggaa lama hojjedheen maatii kiyya dubbisuuf jaalallee kiyya waliinillee bultii lammataa ijaarrachuuf gara biyyaatti nan deebi'e jaalalleen koo dhufee buufata xiyyaaraa buuleetti erga na fudhatee booda jaarsi ergamee bultii waliin ijaarranne sanaan booddee maallaqan qabadhee dhufetti namoota lafa naa bitani sanaan eessataa bakka lafa kona geessaa jedhee yeroon gaafadhu lafa maalii nutti laattee deemteettaa jedhanii na kaadanii namoonni kun qabeenya gahaa kan mataa isaanii qabu anaaf nama gargaaruu danda'anii malee nama narraa fudhataniin turre kadhadheen dhiiga na boosisanii gatii dafqa koo naaf kennaa yeroon jedhu sin beeknu nurraa deemnaan jedhanii balbala isaanii natti cufanii baay'een gaddeen abbaan manaan koo na waliin rakkate dafqi kiyya waggaa afurii seexanni na harkatti nyaate kan abbaan manaan koo kana dura na godhe na gahuu didee si'a lammataa maallaqa kiyya naman amanatti kenninaan akkana na godhanii jireenyi narraa galagalte dafqi kiyya dafqa quufaa taate uumamuu kootti haatiif abbaan koo na argatanii dachee kanatti na fiduu isaaniitti nan qaana'e erga kanaati abbaa manaa koollee jeequu nan jalqabe bultii kiyya lammataa kana baatii tokko iyyoo ta'uun jiraatiin ani nama kamuu faana jiraachuun barbaadu narraa deemi jedheen abbaa manaa koon kadhadhe ilma dhiiraa abbaa koo abbaa manaa koo obbolaa koo nan jibbe fira jedhee kan natti dhiyaate hundi bofanatti fakkaate halkan akka haadha mucaan jalaa duudee bo'aan bulaa na dhukkubees nagaa nan dhabaa kana hunda abbaan manaan koo lammataa kuni yoo nan rabsus yoo rukutus otoo rasaasa mana isaa keessaa qabu homaa deebii tokkollee natti deebisee hin beeku baatii lama erga waliin jiraadhee booda biyya kanas jiraadhee nagaa waan hin arganneef yoo dhuguma kan na jaallattu ta'e biyya hambaatti na ergii jedheen isan gaafadhe yeroo kanatti inni biyya hambaa turtee si milkaa'uu didee dhiisii sittaafuu kanuma ani argadhuun hanga rabbi dhugaa kee baasutti mana keenyatti gammannee ni jiraannaa
jedheen akka dhateen. Ani garuu nan dideemu. Yoo biyya hambaatti na erguun barbaadde ta'e amma kunoo walaa hiiknu. Yoommoo deebiitii dalagadhu sammuu kee tasgabbeessii deebi'inaan jette na ergii jedheen isa kadhadheem. Yeroo kanatti innis maatii kiyya waliin mari'atee gara biyya hambaatti na ergee. Erga kanaas halkaniif guyyaa na jajjabeessee abbaas haadhas obbolaas firas naaf ta'e abbaan manaan koo hanga yoonaatti na waliin jira. Nama namanitti maallaqa koo ergadheen lafa bakka gaariitii naaf bitanii na kaadanii. Abbaan manaan koo waggaa tokkoo fi ji'a jaha waliin jiraanne. Gaa'illi keenyis sirna mana amantaatiin raawwate anarra maallaqa koo jaallatee ijaan argaa kiyyayyuu jibbee. Sanuu biyyatti namoonni maaliif gargar baatanii jedhanii yeroo isa gaafataniini. Erga biyya hambaa deemtee anaan na dagattee sooressa argattee anaan na tuffattee jedhee maqaa na balleessa. Yaa obboloota koo otoo abbaan manaan koo lammataa kun na bira hin jiru ta'ee har'a ani lubbootiin jiraachuu koof iyyuu nama gaaffii keessa seenudha. Ammallee sammuun koo al takka takka nagaa miti. Baay'een of jeeqaa. Maallaqa hanga kanaa nyaatamtee akkam lubbuu keetiin jiraatta jedhee keessi koo natti dheekkama. Torban tokko nama nagaa yoon ta'e torban tokko immoo deebiseen waa'ee kaleessaa yaadeen of dhiphisa. Nama kana yoo maal jedhan amananii waliin akka jira jiraatan gaaffii natti ta'a. Abbaa manaa koo duraa maal akkan balleesseenii bakkin itti darbeetti dubbadhe ammayyuu anaaf ifa naaf hin taane. Deemee namoota keessatti maqaa koo balleessuu garuu haajaa isaa godhateera. Hanga rabbi dhugaa kiyya naaf baasutti rabbi sammuu koo fayyaa akkanaaf godhuuf kadhannaa keessanitti na yaadadha. Ana obboleettii keessan ishee echi beeruut irraa ulfaadhaa nagayaatti galatoomaa. Na hina arifadhu maaloo yabatti gaati yabareeda kasheeta birra. Na hina arifadhu maaloo sitti namaraachi qabaanna dadhabeera sirra. Yooyyaa shamaa akkam jirtu kabajamtootaaf hordoftootaa qophii Oromiyaa 24 nagaaf jaalallee tokkummaan bakka jirtan hundaatti hunda keessaniif haa ta'u jecha guyyaa har'aallee xalayaa obboleettiin keenyi biyya hambaarraa nuuf ergite siniif dubbiseen hin ka'a. Akkasin irraa barattanii hubannoo cimaa ta'e tokko irraa argattan homaa shakkii tokkollee hin qabu. Obboleettii keenya ergaa kee kana nuuf qooduu keetiif guddaa galatoomisiin jecha kabajamtootaaf hordoftoonni qophii Oromiyaa 24 yaada obboleettii keenyaa deeggaru akkanumallee kadhannaa keessanitti akka yaadattaniin kabajaan isiniin gaafadha. Qophiin sa'aatii kanaaf siniif qabaddee dhiyaadhellee kanuma fakkaatti hanga yoonaatti na dhaggeeffachaa waan turtaniitiif guddaa galatoomaa isiniin jechaa laayikii fi sheer gochuun illee akka na deeggartan kabajaan isin gaafachaa akkanumallee namoonni chaanalii keenyaa faaraa taatan anaa dhufu kun Oromiyaa 24 guyyaa guyyaatiin xalayaa jaalalaa fi seenaa jireenyaa nama barsiisuu bashannansiisuu danda'u siniif qabattee waan dhiyaattuuf isinillee sabiskiraayib gochuun maatii keenyaa erga taatanii booda xalayaa jaalalaa yookiin seenaa jireenyaa nama barsiisuu nama bashannansiisuu yoo qabaattan karaa telegiraamii. Karaa lakkoofsa bilbilaa kiyyaa Duwwaa 97386664 naaf erguun irratti hirmaachuu ni dandeessu. Qopheessuuf qindeessuun isin waliin kanan ture ani gammachiisa Shoomeeti. Qophii gara biraatiin hanga walitti deemnutti bakka jirtan maraan turtii gaarii isiniif nawwaa yeroo gaarii. Na hina arifadhu maaloo yabatti gaati yabareeda kasheeta birraa. Na hina